kan isin dhibu daataa jiru yoo laallee wanta ija kootiin argirra wanta ofiin arginirraallee wanta argaa jirru shamarran ijoolleen haayiskuulii barattu waggaa 10 wayii keessa jirtan 15, 16, 17tti even waggaa 14tti ulfa ofirraa baaseeru. Immoo fedhii kee malee guddidamte akkata isaa utuun barbaadin fedhii kee malee guddidamte utuutti yaadin immoo seksii goote yookiin wal quunnamtii saala goote qorichoonni kennaman jiru qoricha sana fayyadamuun gaarii jechuudha. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan kun sagantaa fayyaa karaa YouTube chaanaalii Dr. Naafiyaa Argeetu Official sin biraan ga'uudha. Sagantaa keenya guyyaa irraatiin namoonni baay'een waan nu gaafataniif irra deebiidhaanii ulfa baasuu kan jedhu irratti sagantaa isiniif qaban dhiyaannee jira. Ulfa baasuun maali? Karaa kamiitiin ulfi ba'a? Miidhaa ulfa baasuun namarraan ga'uu danda'u maali? Kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a hanga xumura sagantaa keenyatti nu hordofaa. Akka dhaabbanni addunyaa jedhutti waggaa tokko keessatti namoonni miliyoona 73 ol dubartoonni miliyoona 73 ol yookaan ulfi miliyoona 73 ol ni ba'a jedha. Hubattaniitu miliyoona 73 yeroo ulfa baasuu yookiin immoo abortion kan jennu akka garaagaraatti keenyeen qornee ilaaluu dandeenya. Akka dhaabbanni fayyaa addunyaa jedhutti daa'imni tokko baatii 5 gaditti yoo garaa keessatti miidhame yookiin yoo garaadhaa ba'ee ulfa baasuu jenna. Baatii meeqa gaditti? Baatii 5 gaditti abortion kan jennu jechuudha. Garuu akka naannoo keenyaatti especially biyyi keenya Itoophiyaan akka isheen fayyadamtu daa'imni tokko umurii gadameessa keessaa ba'ee survive gochuu hin dandeenyetti yoo ba'e yookiin immoo baatii 7 yookiin immoo 28 gaditti yoo ba'e ulfa baasuu jedhama. Isin galee miti umuriin isaa utuu hin geenye yookiin immoo baatii 7 yookiin immoo 28 gaditti jechuudha. Egaa gama fayyaatiin aborshiniin bakka baay'eetti qoonnee ilaaluu dandeenya. Yookiin immoo ulfa baasuu kan jennu bakka lamatti qoonna tokko. Kunis maadha ulfa ofiisaatiin ba'u yookiin immoo ulfa qoricha yookiin immoo meeshaa ittiin baasaniin alatti ofiisaatiin ba'u yookiin immoo spontaneous abortion jenna jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Sababoota garaagaraa irraan kan ka'e rakkoowwan fayyaa garaagaraa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf rakkoowwan caasaa kiroomoozimii wal qabate ta'uu danda'a. Rakkoo balbala gadameessaa yookiin immoo cervical incompetence yookiin immoo cervical insufficiency ta'uu danda'a. Kan biraan immoo infekshinii kaleef infekshinii afuuffee funcaan irraan kan ka'e alkoolii dhuguu, tamboo aarsuu, keemikaalota garaagaraa irraan kan ka'e ulfi tokko ba'uu danda'a. Akkasumas trauma kan jennu yookiin immoo balaan yoo dubartii tokko irra ga'e ulfi ba'uu danda'a. Infekshiniiwwan garaagaraa fakkeenyaaf yeroo ulfaa nama mudatan kanarraa kan ka'e ulfi ba'uu danda'a. Kun spontaneous abortion kan jennu jechuudha. Ofiisaatiin ulfa ofiisaatiin ba'u jechuudha. Inni kan biraan ulfa dubartiin tokko haati tokko yookiin dubartiin tokko mana yaala yookiin kallattii garaagaraatiin safe and unsafe abortion jennee bakka lamatti qooduu dandeenya. Qorichaan yaaluudhaan yookiin immoo meeshaa ittiin keessaa qulqulleessanii baasanii MV ta'uu danda'a jechuudha. Kanaan kan godhamu immoo induced abortion jennee jechuudha. Sini galeera asirratti induced abortion. Even akka dhaabbanni fayyaa addunyaa jedhutti dubartoota 10 ulfaa karoora malee ulfaa'an yookiin immoo unintended pregnancy tutti yaadeen ulfaa'an keessaa ulfi 6 ofirraa baasuu jedha. Dubartoota 10 keessaa dubartoonni 6 ofirraa baasuu jedha. Tootaalii immoo ulfa 10 keessaa dubartoonni 10 ulfaa'anii keessaa dubartoonni 3 ulfa ofirraa baasuu jedha. Kan dhaabbata addunyaatu qoratee bira ga'e jechuudha. Qorannoon garaagaraa yeroo walitti godhama waan ta'eef. Mee sagantaa keenya irratti ulfa baasuu kan irratti wanti nuti haasofnu yeroo baay'ee namni kamiyyuu egaa abbaa manaa fi haati manaa tokko wal fuudhanii firee isaanii yookiin immoo ija isaanii godhachuuf daa'ima godhatu. Utuu isaan hin beekin sababa garaagaraa irraan kan ka'e rakkoowwan jalqaba dubbanne irraa kan ka'e ulfi ba'uu danda'a. Ulfi kun akka hin baaneef maal gochuu qabu kan jedhu irratti jalqaba irratti isarratti xiyyeeffanna jechuudha. Inni kan biraa shamarran keenya baay'een dubartoonni hedduun ulfaa'anii jaalallee isaanii qabatanii
ani barattuudha, ani akkasidha, maatiin koo maallaan jedhu, abbaan koo maallaan jedhu, ittiin qophoofne, fedhii koo malee dhufe jedhanii ulfa baasuudhaaf yeroo isaatti mana yaalaa dhufan yookiin immoo namoota mala aadaatiin ulfa baasan namoota naannoo hin ganda keessa jiran deemanii yeroo isaanitti ulfa baasan argaa jira jechuudha. Addunyaa keenya irratti dubartoota kan ajjeesaa jiru haadholii kan ajjeesaa jiru keessaa tokko bleeding yookiin immoo hemorrhage kan jennu jechuudha. Kana keessaa tokko unsafe abortion kan jennu kanadha jechuudha. Kanaaf kan nuti dubbannu ulfa ofiin baasan kanaa fi ulfa utuu hin barbaadin ofii isaatiin sababa garaagaraa irraan ba'u kan irratti dubbanna jechuudha. Jalqaba irratti akka kaasuuf yaalle ulfi utuu hin barbaadin fakkeenyaaf dubartiin tokko daa'iman godhadha jettee ulfooftee yookiin immoo akkuma tasaa ulfooftee erga ulfooftee booda immoo tokko waaqaan nuuf kenne erga waaqni nuuf fide karoora malee erga dhufeeti ni guddifna kan jedhan jiru. Wanti danda sappoortiin kan jennu jechuudha. Maaltu baasuu danda'a? Jalqaba irratti akkuma isiniif ka'e sababa garaagaraa irraan kan ka'e infekshinii kallee ta'uu danda'a. Infekshiniiwwan kanneen akka torch kan jedhamanii ispeeshaalii dhibeewwan tokko dhibeewwan walqunnamtii saalaan daddarbanis ta'uu danda'a. Kaanis baakteeriyaanis ta'ee paarasaayitoonni garaagaraa ulfa baasuu danda'u jechuudha. Dhiiticharraan kan ka'e ta'uu danda'a. Alkoolii dhuguu, tamboo aarsuu, rakkoo caasaa kiroomozoomii akkuma jalqaba jennee rakkoowwan balbala gadameessaa wajjin wal qabatanirraan kan ka'e ulfi tokko ba'uu danda'a jechuudha. Ulfi tokko yeroo ba'uuf ulfi tokko yommuu ni bakkaa socho'u sirriitti beera baay'ee barumsa fayyaa miti klinikaalii bakka garaagaraatti qoodna. Treatment abortion, incomplete abortion, complete abortion, missed abortion akkasumas immoo inevitable abortion jennee qoodna jechuudha. Kuni kana waa'ee isaa keessa galee dubbachuu hin barbaadu. Hawaasaaf barumsa bal'aa laachaa jira waan ta'eef xiqqoo confusing gochuu danda'a. Ulfi tokko ba'uudhaaf dursee iddoodhaa socho'uu danda'a yookiin immoo garaa dubartii keessatti yookiin immoo garaa haadhaa keessatti du'uu danda'a jechuudha. Tumbee. Inni garaa haadhaa keessatti du'u torban 28 gaditti du'u kun missed abortion jedhama. Garaa keessatti du'eera taanaan wanta gochuu hin danda'amu irraa ba'a jechuudha. Dubartiin tokko yommuu ulfi irraa ba'utti mallattoo isheen agarsiiftu keessaa tokko beekamaadha. Dubartiin tokko period ishee miss gooti yookiin immoo tariitii dubartiin tokko yommuu isheen ulfooftu maal ta'a? Jalqaba irratti mallattoo isheen ofirraa argitu period ishee miss gooti yookiin immoo period ishee laguun ishee dhufu dhaabbata jechuudha. Achi booda dhukkubbiin handhuuraa gadiitti dhaga'amaa dhufaa, dhiiguu gadameessi dhiiguu danda'a. Kan biraan immoo wantoonni akka tiruu fakkaatan yookiin immoo gubbatii fakkaatan, foon fakkaatanii ciccitanii ba'uu jechuudha. Kanaaf wajjin dhiiguu, garaa dhukkubbii, wantoonni akka gubbatii yookiin immoo cooma fakkaatan, tiruu fakkaatan kun fa'aa ba'uu danda'a jechuudha. Kun mallattoo isaati. Dubartiin ulfaa tokko kamillee gadameessa ishee keessaa ni dhiiga yoo ta'e, handhuura ishee baay'ee dhukkuba yoo ta'e, akkasumas immoo wantoonni ciccitaa foonii fakkaatan yookiin tiruu fakkaatan ishee keessaa ba'uu jalqabnaan atattamaan mana yaalaa deemuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni kan biraan immoo fakkeenyaaf dubartiin tokko yeroo ulfaa hordoffii gochuun baay'ee barbaachisaadha. Ispeeshaalii period ishee akkuma miis gooteen mana yaalaa deemuu qabdi. Yeroo sanatti qorannoowwan garaagaraa ni godhamaaf. Qorannoowwan jalqaba dhibeewwan yookiin immoo infekshiniiwwan kanneen fiduu danda'an jiru. Asimptomaatik baakteeriyaa kan jennu kana jechuun dubartiin tokko infekshinii kallee yookiin afuuffee funcaanii qabaattee mallattoo agarsiisuu dhabuu dandeessi. Rubeellaa, sifilis kan jennu yookiin immoo dhibeewwan amma jenne coophxoo kan jennu kun fallee qoratamee bira ga'ama waan ta'eef mana yaalaa deemtee ilaalamuu qabdi jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo ulfaa hojii humnaa olii hojjechuu, stressii ta'uu danda'a, infekshiniiwwan kanneen ta'uu danda'a, traumaa ta'uu danda'a, wantoonni kunniin ulfa baasuu danda'u jechuudha. Kanaaf mallattoo yommuu ofirratti argitu atattama mana yaalaa deemuu qabdi dubartiin tokko. Maaliif dubartiin tokko ulfa irraa ba'uu jalqabeennaan keessattuu incomplete abortion kan jennu irraa yaa'uu jalqabeennaan dhiigni keessaa yaa'u sun lubbuu ishee dabarsuu mala waan ta'eef. Inni kan biraa induced abortion. Yeroo ammaa kana akkuma ilaallu dhugaan isin jedha baay'eedha. Jaalallee qabaachuu dandeessu, jaalallee kan qabaatan jiru ta'uu danda'a. Ulfi karoora malee yeroo takka takka nu bahu. Ulfa karoora malee yookiin immoo unplanned or unintended pregnancy. Yeroo kana daa'imman baay'ee yeroo ammaa kana shamarran keenya kan high school jiranii fi kan university gurguddaa keessa jiran kanneen even
waan ittiin guddisan hin qabne daa'ima garaatti qabatanii ulfa ofirraa baasuudhaaf mana yaalaa deemu jechuudha yeroo baay'ee. Kaan immoo mana yaalaa deemuu dhiisanii manatti karaa illeegaal ta'een kan ofirraa baasuudhaaf yaalan yookiin immoo karaa baratamaa hin taaneen kan ofirraa baasuuf yaalanii dhiigni baay'een irraa dhangalee shamarran lubbuun isaanii darbe baay'een isaanii jiru. Kanaaf dursa gara mana yaalaatu hin deemin dura wanti godhamu qabdu. Ulfa karoora malee ittisuu irratti xiyyeeffachuu. Fakkeenyaaf jaalallee qabaattanii wajjin jiraachuu dandeessu. Wal fuutaniis immoo karoora yeroo dheeraa qabachuu dandeessu. Yeroo kana mala ittisa ulfaa fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo immoo fedhii kee malee guddidamte akka tasaa utuu hin barbaadin fedhii kee malee guddidamte utuu itti yaadin immoo seksii goote yookiin wal quunnamtii saala goote qorichoonni kennaman jiru qoricha sana fayyadamuun gaariidha jechuudha. Amma danda'ametti kan hambisuuf gaarii. Inni kan biraa egaa seerri biyya keenyaa seera garaagaraa jira bakka amantiiwwan karaa amantiinis karaa seera biyyaatiinis dubartiin tokko rakkina xiinsammuu qabdi taanaan daa'ima sana guddisuu hin dandeessu jedhamtee ulfirraa ni ba'a. Akkasumas immoo firarraati yookiin abbaarraa ta'uu danda'a, obboleessarraa ta'uu danda'a yookiin firarraati yookiin faamiliirraallee yookiin firarraa yoo isheen ulfooftee ulfi suni akka ba'uuf ogeessonni jajjabeessu jechuudha. Inni kan biraa gudeeddiidhaan ta'uu danda'a. Fedhii ishee malee yoo gudeedamtee dubartiin tokko yoo gudeedamte fedhii ishee malee taanaan kunillee reeppirraa sababii reeppirraati yookiin immoo sababii gudeedamtirraati yoo ulfi kun ulfooftee ogeessonni fayyaa yoo gaafate ogeessonni fayyaa karraa ba'uuf ni eeyyamu jechuudha. Rakkoowwan fayyaa garaagaraa rakkoowwan fayyaa kan ishee irrattis daa'ima irrattis miidhaa geessisu yoo ta'e dubartiin tokko rakkoo fayyaa qabaatte rakkoon fayyaa kun ishee irrattis daa'ima irratti miidhaa geessisan ulfi sun akka addaanchitu godhama jechuudha karaa ogeessa fayyaati. Garuu yeroo ammaa kana baay'isaa hin dhufu shamarran baay'een hin dhufu. Egaa fedhiin qaban taanaan yeroo baay'ee mana yaalaati yommuu didaman illee dhaqanii ofii isaatiin tiraay godhu jechuudha. Ofii isaaniitiin tiraay godhanii dhiiguu garmaleef saaxilamu jechuudha. Yeroo ammaa kana dhiiguu garmaleef saaxilamanii yookiin immoo anseef abboorshiniin godhamee fi du'uu isaaniirra immoo mana yaalaatti dhufanii ilaalamuun barbaachisaadha jechuudha. Ulfa ofirraa baasuun kun immoo yeroo dheeraa yoo ture dhiibbaa akkamii namarraan geessisa? Tokkoffaa gadameessi madaa'uu danda'a. Dhiiguu gadameessaa garmaleef saaxilamuu danda'u. Keessuun gadameessaa madaa'ennaan fakkeenyaaf dubartiin tokko irra deddeebitee ofirraa baasaa deemti taanaan gadameessi ishee keessi madaa'aa deemee ilmoo qabachuu dhiisuu danda'a jechuudha. Inni kan biraan immoo rakkoowwan dhiiguu wajjin wal qabatan. Dhiigni garmalee yommuu irraa dhangala'u dubartiin tokko lubbuun ishee illee darbuu danda'a. Hirrina dhiigaaf saaxilamuu dandeessi. Obbaatiin yookiin immoo bakka maleetti obbaatiin of I think placenta kan jedhu of kaltiin itti fakkaata. Of kaltiin yookiin obbaatiin bakka maleetti attach ta'uu danda'a. Fakkeenya placenta previa kan jennu jechuudha. Maaliif iskaariin waan jiruu fi naannoo sun waan madaa'ee fi rakkoo kanaaf saaxilamuu dandeessi jechuudha. Kanaaf gorsaan qabu keessumaa shamarran bifa aadaatiin yookiin immoo ofuma keessan illeegaalii ogeessonni tokko tokko yookiin namoonni tokko tokko qoricha gurguruu danda'u. Kan qoricha sana liqimsitanii yookiin immoo ofirraa baasuuf yaaltanii dhaamsan qabu. Jalqaba dubartiin tokko yommuu dhuftu pregnant ta'uu ishee nutti himti. Isa booda qorannoon fincaaniin godhamaa fi kan biraa immoo ulfi sun gadameessa keessaa fi gadameessa keessatti ala ta'uusaa konfirmi gochuu qabna jechuudha. Isa booda ulfi sun gadameessa ala yoo ta'e hin ta'u jechuudha. Yeroo baay'ee ulfi sun gadameessa keessaaf ala ta'uusaa utuu hin beekin kan qoricha jalqaban jiraachuu kan kallattii garaagaraa fayyadaman jiraachuu danda'u. Kanaaf mana yaalaa dhufanii ogeessa fayyaa wajjin haasa'uun barbaachisa. Akka seerri biyya keenyaa eeyyamutti keeziin ishees ilaalamee wanti kun raawwata jechuudha. Karaa ogummaa fayyaatiin karaa qorichaatiin yookiin immoo kan keessaa qulqulleessuudhaan keessaa xaa'uudhaan meeshaadhaan keessaa ba'uu danda'a jechuudha. Ulfi karaa kanaan ba'uu danda'a. Karaa qoricha kennuudhaanis ta'uu danda'a. Qorichi kun karaa garaagaraatiin kennama. Keessaa qulqulleessuudhaanis ta'uu danda'a. Yaalii kanaan ulfi karoora malee ishee irrattis miidhaa ulfi karoora malee kun irraa ba'uu danda'a jechuudha.
beekamaadhaan dubartiin tokko anseef aborshiniidhaan dhuftee jennaan yookiin immoo ulfi tokko fedhii ishee malee irraa ba'ee jennaan atattama mana yaalaa deemtee wanti godhamuuf hundumtuu godhamaaf. Kanaaf hin barbaanne taanaan amma danda'ametti ulfa birraa baasuun hin gorfamu. Pooftanii amma danda'ame daa'ima sana guddisuun gaariidha. Kan biraan immoo iddoo biraa deemtanii qoricha ofiidhaan yaaluudhaaf maloota garaagaraa fayyadamuudhaan ogeessa fayyaa deemtanii mariisitanii ogeessa fayyaa wajjin mana yaalaa jiru wajjin diskas gochuun baay'ee bareedaadha. Maaliif sababa anseef aborshini kanaan sababa ulfa naannoo qe'ee keessatti immoo wantoota garaagaraa fayyadamuudhaan tiraay gochuudhaan kan ka'e lubbuun haadha kamiyyuu lubbuun shamarree kamiyyuu darbuu hin qabu jechuudha. So gabaabadhumatti guyyaa irraatiif kan qabannee jirru waa'ee ulfa baasuu laalliseeti. Keessumaa amma danda'ametti ulfa karoora malee ittisuun gaariidha. Ulfa hin barbaachifne. Kanammoo maloota ittisa da'umsaa garaagaraa fayyadamuun ni danda'ama. Rakkoon kun uumamee jennaan garuu jalqaba mana yaalaa deemanii haasofsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Galee mana yaalaa deemanii haasofsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Isa booda ogeessi fayyaa wantoota isin gaafatee wantoota jiru laalee disaayid godha jechuudha. Karaa barbaachisu qorichaanis ta'ee karaa keessaa qulqulleessitu. Gabaabumatti barumsa irra guyyaa irraa qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Sababa kanaatiin haati kamiyyuu lubbuun ishee darbuu hin qabu. Hanga xumuraatti waan waliin taatanii hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna. Fayyaa dhabinaa.